Yoo dhuftanii nama dhaqqabneeti maal eegaa maa baddeen akkanatti yaalii guddaa sanirra eeggataa turre. Dhiifama wallahi dhiifama guddaa wallahi sorry dhiifama wallahi maaleesh. Rakkoon qabu garuu waggaa 27 baratanii yaala hangam maa kanatti yaala guddaa silaanaa gootanii naa fayyiftan ture. Nurraa fogeessanitti baay'ee itti gaddinee jirra. Wallahi ati nama ajaa'ibaati beektaa nama obsa qabu. Hagaan umayyuu dandamattee osoo miira biraa keessa seeniin dhuftee hawaasa kee wajji taphachuuf komiina irraa qabdu bira bifa qoosaa ta'e ibsachuu keetiif baay'ee galatoomii. Garuu maatu ture seeta beektaa mubee maatu ture beektaa. Wallahi an gara kiyyaan dhaggeeffadhu asalii kiyya biibii koo. Wallahi gara kiyyaan komii takka sirraan qabu. Komii takka illee sirraan qabu wallahi qoosumaaf asiin jedhallee malee komii takka sirraan qaba biibii. Maaliif asi komadha? Amma namni nama bira dhaabbatu na bira dhaabbachaa jira waan ta'eedhaaf komii tokko sirraan qaban. No, haa ta'uyyuu malee wal malee wanti qabnu hin jiru beektaa amma wal malee homaan qabnu garuu wanti hubatamuu qabu maa inni dhuga dubbachuuf yoo ta'e anamma akka asliititti hin dabne waan danda'ullee godheera garuu agas gahaa miti wanta ansii godhe gahaa miti yeroo wal agarre sanitti yeroo siif dukkanaa ture dhugaa dubbachuuf yoo ture miti yeroo ati sagalee dhabde ture. Yeroo rabbii keetii fi araboota malee namni biraas hin beekne ture. Hamma tokko si carraaqeera garuu gahaa miti. Akka carraa ta'e yeroon tuni yeroo agulii ture arafaa adeemaa jira. Sagantaa gurguddaa baay'ee ture naamin wal accanannaqee miidiyaa kanarratti illee feemasoonni akka tokko irree walitti agarsiisu ture. Akka duraanis wal dhageeffachuun hin turre. So garuu moor wanni na gammachiisu waan kee kana keessatti ani wanni itti gammadu abbaan fedhe waan fedhadhaa jiru amma namoota nu arrabsan baay'ee jira. By the way yoo namni na faarsallee natti dho'u yoo namni na arrabsallee natti hin qorru noormaalidha nama gurraacha waan ta'eef dhagaa gurraachi beektaa bishaan yoo irratti qicce achuma dhagaa gurraacha waan ta'eef na faarsanis natti dho'u. Na arrabsanis natti hin qorru beektaa asuma warri waa wannoo jedhu warri na faarsuu fi warri na arrabsullee karaa kanaan hubadha jechuudhumaaf yoo na arrabsanillee natti dho'u natti hin qorru yoo na faarsanillee natti dho'u garuu ani waan keessan keessatti wani na gammachiisu jireenya kiyya keessatti itti gammadaa jiru maali sihii bakka biraatti gad darbame sagalee dhabe duratti rabbiin akka carraa godhee si dhageeffadhee viidiyoo keessatti dhageeffadhee akka waraqaa sii bahu tiraay godhee waraqaan sii bahu irratti haga humna kiyyaatiin ijoollee sagalee biraan sii gahu irratti akka tattaaffii godhuu irratti qooda guddaa rabbiin akka carraa godhee abbaa carraa na godhe rabbi amma jireenya kee siif haa bal'isu miila kee ka dhabdellee rabbi bakka si haa buusu meeshaan artifishaal akka miilatti nama hojjetu jira kaati viidiyoo duwit gootisan ka isa caalullee jira isa immoo sii binna amma haalli fayyaa keetii akkam? Waldaa homaan jedhu alhamdulillah. Homaan jedhu bareeda. Jaartii sitti fuudhuu ka'ee? La silaa waan hafe silaa waan hafeen jedhe waan hafee miti sila sireedhuma irra cimne waa nyaannamaa rakkoo qaba sila. Mana yaalaa jirta moo baate? Manuma yaalaan jira ammalleen. Mana yaalaa jirta maal siin jedhe dooktar? Ammallee dooktarri yaada tokko illee naan kennine amma firmaasii godhutti asii abbaan fedhallee dhufee kan opereeshinii nagalchuu jira beektaa dooktarri wayii masriidha. Amma firmaasii kennuutti abbaan fedhe dhufee firmaasii goosise taanaan akka hin goone jedhe. Kan gaafa duraanis yaala baqaskee hodhuu kan godhe isaa kan wanni godhe jechuudha. Thank you abbaati. Habiibi wallah galatoom. Eshi madaanoo sirraa qooree? Madaan amma kan mirgaa kun qooreera amma irra keessa gaafa laaltu qooreera garuu gama takka qofaan waan hafee jiruuf lammaffata shibooyii keessaa baaseeti deebisee hodhe malee gama takkaan fayyeeraam. Fayyee normaalii ta'eera gama takkaan garuu keessatti na dhukkuba. Keessatti baay'ee tokko na dhukkuba. Sagantaa yoomitti sii qabnu amma guyyaa arbaatti sii qabnu? Wallahi hin beekne ani maalitti hin beekaa asili isin waan feeta akka feetan godhaa malee garuu roobiidha moo maarree jechaa jiru gargaarsi wayii roobiitti jira moo maal jedhaa jiranii garuu. Ana kafala mana kira. Nyaata manaa hoo?
أنا وأنت أنا إني أقعد تدمي وما نقدر ويتازر سنمو مالك كان اسمه تتركب أكاونتين كيسا وأنت يبدأ لقيت في تتركب دوبا جارسي سي مويسي إيسا موسي دوبا جارسي السلام عليكم السلام ورحمة الله كيفك كان نجا فيا زافي تكنا بشيكا ati jaarsaki yoo wajjiniin kaara matii kanaan dhufnee amma sagal wajjin jirra beektan biyya rabatan. Jaarsakeetii wajjin. Amma sagal waliin jirtan ayyee. Ilmaan illee arganne garuu anisin dalagadhaa inni illee dalagataa obboleessa isaati irratti erginu malee naan jedhee obboleessa isaati irratti walumaa galteedhaan isa amanee erge beekan mallaqa. Kunoo gaa dubbii fidde ayyee. Ilma kiyya ilma xiqqaa tokko qaba biyya jira maqaa ilma saniiti waa hunda siigoonaa naan jedhaniiti akkasitti narra erganii. Duba godhanii. Amma duuba wanti takka wanti godhamellee hin jiru afaan keessa wal dhabnee biyya matiyya na beeksisii jennaan hin jirtu naan jedhe waa takka iyyuu hin qabdu. Ajaa'iba yaa buleessa. Waa takka hin qabdu siin jee. Amma maanguddoon gara kiyyaa illee abbaa kiyyaaf obboleessa kiyyaa gara isaati illee nama ta'anii maanguddoon jidduu keenya buutee dubbii nu ilaaltee. Mee duniyaan isii namata kana hunda si hojii dalagatte duniyaa si himatuu jirti meeti jedhanii gaafannaan duniyaan isii tuun guyyaa dhalte si nyaattee fixxee taan immoo dhibamteetiin hakimii geessee fixxe duniyaa maaltu jira jedhe. Tuum nyaatee fixxee isaas nyaachisa moo isiitu nyaachisa? Inni akkas jedhe ka shariyaan jettu isintu beeka. Taan manatti nyaachisee taan dhibamteetiin dhibee irratti dhukkubsatteetiin hakima fixe jee? Dubooma guddoo maal jetteerre? Kanaafuu jaarsa amma sagal hojii dalagee na kaade. Daifa kiyyallee na kaate naan rabsalleen waan ani hin qabnellee naan jedha. Ani abadittiin deebuu jedheetiin bakka dalagaa deemee bakka dalagaatti hafee innillee baadiyyaa bahee baadiyyaa dalagatu jira. Amma jaarmaan guddoowwan jette ilmaan jidduu san sababa ilmaan sanii walitti deebi'aa jedhan. Ani immoo waan jedheen egaa walitti deebi'aa nuun jettani akka kiyyatti illee murinaa. Akka isaatti illee murina akka shariyaan islaamaa jettuutti dubbii jidduu nu mura gara fuulduraatti jiruu keenya akkamitti akka fooyyeffannu akkamitti akka deemnu nu murteessaa jedheen. Ayyee duboo. Ana kana jennaan mee shariyaan maal jettiin naan jedhan ani akkitti fedhu maallaqa kiyya bira hin gahin dalagaallee sababa maallaqa ani kennuu diduun dalagaa na dhorgu. Dalagaallee na dhorgini maallaqa kiyyallee. Narraan gaafatini waan biraa amri isaaniin guuta haala kana shartii isinirratti naa galee itti deebi'aa jedheen. Anatti bilbilee silkiidhaan yaa habiibti yaa galbii waan ati jette hundaayyuu nin godha deebi'i naan jedha maanguddoot bira yoo dhaqe hin jedhe. Hayyee onuma qabda. Kanaafuu amanuu dadhabee itti deebuu dide anillee akkanuma mana rabaa jira innillee bakkuma dalagaa jira shartiin ani jedhe kun ati baaste malee shariyaa keessa hin jirtu faanaan jedhanii akkasiin naan rabsaniitiin maal jettan meeshaa. Shartiin ati baafte akkamitti hin jirre maallaqa kee dafqa kee nyaadhamuu qabda dhageeffadhu anis hin jiru. Amma isin lachuu mana kireeffattanii qabdaniimi Suuditti. Mana kireeffattanii qabdaniimi isin lachuu? Inni gaafa kan wal dhabnee jennaan nagatee baadiyyaa deeme shaana fudhatee maasalaama makkaa maasalaama manatti hin deebi'u naan jedhee baadiyyaa deeme. No sigatuu duratti na caqasi sigatuu duratti mana kireeffattanii waliin jiraachuun turre tana waa'ee isin jiru naa deebisi. Masruufa eenyuun baasa? Ana kafala mana kiraa. Nyaata manaa hoo? Ana hundayyuu ana inni agachi deeme waan gargaaru wayitaa jirru san immoo
Maallaqa kaan isimatti tarakkaba akkaawwantiin kiyyeessa waan ta'eef dalagee dhufee itti tarakkaba moppa. Duuba jaarsi si moo isa moo si duuba jaarsi. Kama khiraas mana qaban. Ani beeku base. Khiraas mana si qaban. Shariyaa waan hin beekneef inni amrii kiyya guutuu qabdanaan jedha. Ani shariyaa waan hin beekneef hoo barbaadde dalagaa si dhoorganaan jedha. Kana sodamaa itti tarakkaba. Na dhaggeeffadhu.